Piraankiilee adda addaas hojjettee jirta. Piraankiin haraami kan joos sababa keetii irra dhufee jira. Maarkee jaaniin oo alla rabbii kee mucaan kun fuudhee jira. Osoon ani hin duune yookaan kaan ammoo Osoo lubbuun jiru? Lubbuun jiru biyya kana na deebisiti Akkam ture? Gaafa san nuti dirree jennee har'a galamsoo jira, dadarguu jira. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Marruu Show akkam jirtan jirra jirtu isiniin jenna. Kan daawwachaa jirtan yuutuubii Marruu Show jechaadha. Sagantaa teenyaa kan guyyaa har'aan tana aartistoota biyya ambaa turan. Biyya ambaa keessa taa'anii aartii afaan Oromoo akkamitti guddisaa turan. Waan jiru irratti aartistoota keenyaa waliin ni haasofna. Kophaa kiyyaa miskeen isin waliin jira. Hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turan hordofa. Dhaabbadhu boo. Haaya. Marruu Show. Na fakkaata. Yuutuubii yeroo gabaabduu keessatti hedduu hordoftoota kan horatee fi namni hedduun kan jaalate keessattuu diraamaa isaanii dheeraa takkaa jira achi keessatti hojjechaa turan. Sobaatii soomanaa keessa akkasumas soomanni gabee waa hedduu dalaganii. Kabajamtoota hordoftoota sagantaa Marruu Show akkam jirtan? Bakka jirtanitti salaamtaan teenya qilleensarraan bararaa isin haa geessu isiniin jenna. Mana keessan konkolaataa keessa barcaa dukkaana waa hunda. Teessanii warri ilaaluuf jirtan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jenna. Aartistoota keenya yaamnee wajjin haasofnaa galatoomaa. Tole egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya egaa jalqabuudhaa fi obboleessa keenya yeroo hedduu egaa diraamaa hedduu hojjetee jira. Akkasumas biyyaan baana keessa teessee piraankiilee adda addaas hojjettee jirta. Piraankiin haraami kan joos sababa keetii irra dhufee jaan hedduun. Mee dura akka gaariitti hordoftoota keenyaa wajjin gaasi beekanii daran si haa bara warri isin bayyines maqaa keetirraa nu jalqabi. Egaa an maqaan kiyya Safwaan Muhammad Amin Jaamaa abbaa chaayinaala Marruu Shawiiti. Akkasuma gaa dhugaadha akkuma ta'etti biyyaan baa keessa teenyee gaa fakkeenya gaafa duraa isin waan hojjechaa turan isinirraa fudhannee yuutuubarri afaan Oromoo xiqqaadha ture namoota muraasa ture. Yuutuubara biyya biraa laallee afaan Somaalee jira, afaan Hindii jira. Bal'inaan hojjetama. Nu biratti biyyuma keenya kana keessattuu manni Habashaa hedduu hojjeta. Nu biratti hedduu xiqqaa kanuma kanaan nu kakaasee gartee fedhii aartii dur keessaa qabnu takka faa jira. Akkasitti durgaa waltajjii kana kanarratti wallisuu faa turre biyya Yemen sanuma keessattuu. Tole. Akkasi gaa maaliif gama gartee yuutuubii kana dhufnee diraamaa isin hojjennee haja'u gaa gartee yaada Yaadni dhufe. dhufe akkasitti gama yuutuubii kana dhufnee hojjechuu eegalle. Amma diraamaa gisee hojjetan biyyuma keessattuu ijoollee walitti qabuu bootaa qindeessuu baajata hedduu rakkisa. Akkamitti isinoo kan isinii qindaa'e kun? Dhugaa biyya san keessatti warri yuutuubii hojjetu san dhugaa gamanumaan illee galatoonfachuun fedha. Hedduu wal kabajan, hedduu wal jaalatanii aartiidhaaf fedhii guddaa qaban ijoolleen. Sababumaa fedhii aartiif qaban kana jecha walissiif qabamanii gariin kabaajata kiisha isaatii baasee hojjetu jira si wajjin. Fedhii aartiif qaban kana ijoollee Yemen keessa jirtu gamanumaan wallaa hedduu ijoollee ciccimtuudha. Jabaadhaadhaan jaan fedhuma qabanii fi gartee kiisha isaaniitii waa baasanii dhufanii si wajji hojjetan. Waa'ee piraankii irratti haasofne piraankii irratti rakkoo garaagaraa si mudateen dhagee. Mee piraankii gizee gootan keessattuu sheekotiin gaafa tokko piraankii isin dalagdan irratti yaa'ii uumame feesbuuk irratti illee argamte mee waa'ee sanii xiqqoo haasofni. Piraankii dhugaadha. Piraankii gartee nuti ta hojjennee miti ijoollee Keeniyaati sanii ta sheekotiin hedduu irratti wanteette takka akkanatti mucaan waan akka dhiigaa moo maaliif godhee sani piraankiin nuti achitti piraankii waa xiqquma ammoo eegallee piraankii ta akkasitti gartee uummata shoora harkeessitee illee miti piraankii achi daleenu san nutuma haadha mana kiyyaa faa hiriyoota kiyya warra waa hojjennu faa kanuma kana wajji hojjenna ammoo piraankiin amma eeguma biyya tana dhufne haa magaalaa keessatti hojjechuuf kana kana hedduu namni keenya karaa piraankii kanarraa xiqqoo hin beeku. Piraankiin kunuu maali jee haloluutu jira waa meeqaa jira kana kanarratti eegaa harka harkaan faa waliif fiidee beekanii. Mudannoo hedduu jira eegaan biyya galee kana ammoo ta biyya hambaasan waan ala baaneen hojjenne jecha manuma keessatti maatii hojjitee wajjin rakkoo hedduu hin agarre sanirratti. Tole fiilmii takkaas eegaltanii ture. Diraamaa Masaanuu. Masaanuu kajoo mee sanoo waa'ee sanirratti qonnoo haasofne. Diraamaa Masaanuu dhugaa diraamaa haalaan jaalatamaa hawaasnilleen. Anillee kaniin hawaasa bare, hawaasnillee kan ittiin na bare. Diraamaa sanii hedduu bareedaa ture. Garuu gaa rakkoon gaa diraamaa wal faana deemu kana waani dhufa baajata fe'iisaa sanirraanis namni hojii hojjettu kunis gaa gizee hunda gaa akkanumatti dhufee hin hojjetu. Kana kanumaan bakka xiqqoo jidduu dhaabnee ture. Amma inshaallah gaa biyya keenya gallee jirra, ni eegalleennee yaadna gaa'ee. Taatee hedduu gaariidha. Amma gaa eega biyya dhuftan maal hojjechaa jirtan? Karoorri kee fuula duraa hoo maali? Karoorri kiyya ka fuula duraa gartee aartii afaan Oromoo tanaas gartee bakka guddaan ga'uudha yaadni kiyya, akkuma isin gaa hojjechaa turtanitti. Dhugaan isin wajjinuu asittuu argamuu takka hedduun gammadee jira. Namoota gartee waan guddaa hojjetee ilmaan Oromootiif keessaa'u magaalaa Dirree Dhawaa tana yaamsise isinii, urjiin magaalaa tanaa jechuudha. Yoo gartee wajji taanee aartiin gartee wal gargaaruu feeti. Yoo namni walitti idaamee wajjin dalagee, yoo wajji cimanii hojjetanii bikka guddaa ga'e jeetii yaada. Amma isin xiqqoo aartiirraa xiqqoo dhadhaabbachuun kunuu waan qaqabbanoofte takka naf fakkaatti. Hin dhadhaabbannee bira. Dhaabbannee ilaalu jirra. Garam deemu jirti aartiin jechuurra malee. Dhaabbanneetii miti. Dhaabbannee ilaalu jirra, garam deemu jirti. Gaafa nuti eegalle akkam ture? Gaafa san nuti dirree jennee, har'a galamsoo jira, dadarguu jira, hirnaa'uu jira. Kanaafuu kanneen hunda ka oomishneef akka sadarkaa amma inni irra gahu kana laaluudhaaf jechuudha. Kanaafuu dhaabbannee ilaaluun keenya amma garam deemuu qabna waan jiru irratti malee dhaabbanneetii miti, hin dhaabbannuus. Okay, akkas taanaanis numa deemne jechuu isin waliin. Yoo Rabbi jee nuti. Haala bareedaa irra jirtanii, cimtanii jirtanii, gamanumaan jabaadhaan isiniin jaa, waliin taanee aartii ol kaasuun aartii afaan Oromoo dirqama nurra jiru. Dhugaa. An gaafii takkaan qaba boo. Gaafadhu. Ati gaafii ati yeroo utaaltu jira beektaa? Akkuma moggaa moggaa deemee si gaggaafachuu jira. Gaafadhu. Yoom ture isa dheengaddaan isaa akka teenyee osoo diraamaa isaanii ilaalu jirru. Shamarran lama qaba. Dheengadda kaa. Maal jaanni beektaa gisee ati dhuftu? Sharmaarkee jaaniin oo. Alla Rabbii kee, mucaan kun fuudhee jiraayi siin hin jenne? Isa baananii. Eekaa. Haa, diraama irrattuu himee jira, prank irrattuu himee jira, rakka inni fuudhee Amma himee eenyu si amana san? Akkanatti afaan isaarraa dhaga'uu barbaadan malee. Abbaa ilmaan meeqa isa? Abbaan tala Isumarraa dhageenyu jeeti. An abbaan tala takkaati gaa, namni gaa YouTube irra na beeku sirritti na beeka. Haati mana kiyyaa maaliif diraamuma kanaa namni niin dura mari'adheeni waa hojjennaa kanaa yaada waliif finnee isiidha. Isiinis kaatee na cinaa dhaabbattee, gaa gizee haati manaa si cinaa dhaabbattee waan takka Jabaatta. Jabaatta. Akkasin na cinaa dhaabbattee as geenyee jirra. YouTube lama qabna ammaan tana, Afnaan Oroo TV fi Marruu Shaw Kajoo. As geenyee jirra naaf isiin jabinaanii, kanaafuu daawwattoonninis Tana ni beekaa. beekanii jechuudha mana. Warra hin beeknee fi amma lakki ni beekanii osoo ta'e. Warri hin beeknes bara. Ee, haasa. Gaaffitti daanaaf immoo xiyyaa gale. Lakki, gaafiin goolabbii keessaa waan dhumeef jecha itti aansee Yaasiin yoo gaafannee hoo? Rahmata sii godhee jira silaa. Yaasiin haa gaafannu. Garuu Yaasiin haa dhufu. Magaalaan irraa cufuuf deema. Yaaskoo! كيف كيف؟ Iskandar. Akkami? Jirtu. An diraamaa kee kaniin dura ilaalee kamseeti ni beektaa? Ka soomana keessa ni raftaa, karoora baaftaa, hin ta'u, haati mana keetii ka'i salaati siin jetti, salaata dhaabu xiqqoo rafeetiin kaayetta. Dura sanirraa hin saaqee eegaltan diraamaa. Dhugaadha. Sanirraa osoo hin ta'in. Dura gisee jalqabamu san naf fakkaata dura kan hin ilaalean. No, sana osoo hin ta'in dura dhugaadha. Duraan dursee kabajamtoota fi hordoftoota keenya, baga jiraattan, baga jiraanne, akkasumatti illee akka fayyaa qabdan abdii qabna. Fayyaa qabna jaa comment jedhan nu barreessaa. Warreen ammoo chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Dirree Wuudis akkasumatti illee Iskandar. Duraan dursee garuu waa'ee diraamaa kiyya seenuu dura isin hojii wal qunnamuu kiyya hedduu takka Oo, galatoon. Kiiloo 25 ta'e amma 26 feetii jira. Nuti immoo 2002 kan jenne. Akkasi. Diraamaa haa YouTube irratti gadi hin dhiisin dura waltajjii irratti dalaguu ture. Ijoollee leenjisee akkasumatti illee waa barreessee itti kennee. Gaafa sooressa jaarraa abbaa gadaa amata afuraffaa yookaan ammoo isaa kabajanillee eeganni du'e booda anaatu waltajjii san gubbaa qopheesse. San qofa osoo hin ta'in hedduudha jechuudha. Achi booda garuu diraamaan dura eegale amma gaa. Waan salaata ni jira waan baay'ateef jecha ni jira garuu haati jettee dhugaadha. Kayee salaatii maarree sun eega nuti diraama hedduu dalagne booda. Diraamaan an dura dalage kami ni beektaa? Kaniin an ilmo miskiinan makiinaan dhiqa garuu mucootti kijiban maaliin jaan waajjira keessaan dalagaa akkana maarree jeetiin itti kijiba boodarratti geeleesiitu anaa makiinaa dhiqu jiru na harka akkasitti sitti himti jechuudha. Sanii jechuudha dura. San yoo haa ta'u ta'e sekondii 30 laallee walitti deebinoo. Daawwattoota keenya mee xiqqoo laalaa. As deebinee jira. Diraamaan sun hin jiru. Duuba waan hin jirre nutti himtaa waan sun hin ta'a. YouTube kiyyaatu. Sirraa qabe. Ni ilaaqame. Ittuma hiita kana. Bareeda akkanatti murru akkanatti dhumna akkasi. Tole egaa daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan Marruu Show sagantaa teenyaa tan guyyaa irraan tanaa artistoota keenya kan biyyaan baa turan har'a biyya keessa dhufan isaanii wajjin turtii kan godhu jirru Yaasiin keenya barreessaadhaati. Eeruu keessa jirra mandariina kaniin fuunfachaa haasoo jiru. Mee mandariina fuunfatanii barni nyaatanii. Haya tangisuu nyaadhu niin gaafadha. Akkin jeeti. Iskiriptis ni barreessita. Kaameraas ni waraabda. Daarektingis ni dalagda. Mee hojiilee kana akkamitti ilaalta jechuun kun akkamii waliin siin qindaa'inaa himne. Jechuun an amma kaameraa akkanumatti fuuneetu yoon fi wanta goone malee akkasitti professionaalaa miti kaameraa irratti. Garuu yaadaniin fida. Daarektillee yoon fi godhu hedduu dilasii miti. Niin barreessa garuu yaadaas niin fida. Haa ta'u garuu yoon fi waan kana hojii kiyyeettee gartee itti amantee kan lammada ammaasii wanni kun waan Oromooti waan saba kiyyaati. Jettee? Kan sabni biraa dalaguuf yookaan kan ammoo ollaan kee dalagu Somaalees haa ta'u yoo ol cinaa qabde waan hin fudhachuu kee yoo ol cinaa qabde ni hinaaftaa jechuudha. Maaliif an duraan dursee osoon Yemenitti yuutuubar hin eegalin Somaaliyaa keessaan Hargeysatti hin guddadhe. Achitti dalagu. Achitti wallee fi kana bas wallisaan ta'uu fadhu. Akka Kadir Martuu naan. Eegalee achi booda kana san booda fiilma tokko ilaale. Fiilmni sun Oromoo keessatti dalagame. Bikkatoo ilillii irraa oomishan. Eelaadha. Eelaa miti afaan Amaaraati. Oromiyaa keessa bikkattiin itti dalaganis Oromiyaa afaan Oromoo qaba. Garuu aktarri Oromoo sun ta'ini waardiyaatu Oromoodha. Waardiyaa fiilma sanii gartee Oromoodha. Afaan Amaaraati afaan Amaaraa kana caccabsaa kiyya. Bikkattoon itti dalagamu yookaan kaan ammoo iddoon itti dalagamtu sun Oromiyaadha. Qabeenya kana nuti maaliif ittiin dalagneetu na kakaase jechuudha. Maaliif afaan Oromoo yookaan kaan ammoo aartiin Oromoo kun maaliif hin guddanne maaliif bikka guddaa hin geenye santu na kakaase. Akkaan bakka bikka guddaa gahee yookaan kaan ammoo haala moodernitti haala ammayyaatti ollaan keenya illee Somaaleen Keeniyaa kun hundinuu akka daawwatu gartee fiilma akshinaa fi kana akka fuula duraaf dalagnu gartee santu na kakaase achi boodonaa Yemenitti illee dalagu turre garuu namni hedduu dinqisiisadhu dirree Uud keessaa fi akkasumatti illee wanta ta'u gama tujjaaraatii fi kana kanaan Iskandarii. Aktii karaktara. Aktii tujjaaraa. Ati ammoo gama komeedii yookaan kaan ammoo nama walitti diruutiin tokkoffaadha. Mustariyaanis hedduun dinqisiisadha. Fiilma tokkollee kan hin barreessee jiru jira. Achi booda kana yoo fi ormiin na dheereessee hin jiru ture. Wanni nan du'aa godhachuu ture maali beektaa? Osoo nan hin duune yookaan kaan ammoo osoo lubbuun jiru biyya kana na deebisiiti sharmaa akka hojii wal nu agarsiisiti akka fiilma sana hojii dalee nu garte. Hunoo gaa rabbi wal nu garsiise abshir. Hojii daleena. Waliin daleena. Inshaallahu ta'ala garuu gizeen waan xiqqoo arge garte ni naara. Maaliif? Nutummaan ammoo waan gurguddoo dalaguutti hin jiru. Galuu akka waan guddoo dalaguutuuf hawaasni keessa duuba jiraachuu qaba. Utubaan aartiidha hawaasa keeti. Hawaasa keeti. Fakkeenyaaf ammaan tana yoon fi kan yaadattu taate gaafaan 40,000 subscribe garuu mucaan Miikii Maayikoo Kajaaniin kan piraanki dalagu 10,000 qaba jechuudha. Na booda dhufee har'aan tana isin hunda bira kutee jira. Hawaasa qaba jechuudha. Har'aan tana Dubaay deemuu danda'a, bikka bira deemuu danda'a, bakka ammaan tana abbaa maal jeetiin sii magaa. Saniifuu yoon fi hawaasni Oromoodha aartii kana dura bira dhaabbate bikka guddaa keenya jechuudha. Sharmaakiin har'aan tana VAD'n deemuu qaba sila akka inni dalagee. Ni deema ammas ni deema. Akkam jettu? Deemuu eegalee. Diraamaalee keenya keessattuu karaktara Iskandar takka nuu jeeme kasitti tolu. Karaktara Iskandar. Aboo bikka jabduu na qabdee gaa. Haa wantaa sani haa. Qoree bultii. Qoree bultii osoo hin ta'in haa mana mukaa dalagu. Santu dasnayyaa yoon fi karaktera isaa yookaan ammoo jechoota irraa Jechoota mee waan keessaa waan yaadatu. Kashittoo intala gaabbisu siibisa. Michoo ani Chiboodina inni kan dargizee aktara dalaguu akka nama wantaati. Chiboodina intala tanaaf haniita bituu dhiistee ani uummata eegaleetiin mana wantaa kana gaddaa beeti. Saniifuu ati idda haniida hudduu namaa laaltu seegale yoo fi dhuftee dalagattee bakka guddaa geessa. Jeeqa gorsa sanii. Diraamaan haniidaa san kaa. Lakkii sirratti haa dhiibu malee wanni san turee jira beektaa. Atuu mee bikkee yaadattu ni jira. Innummaanuu ka hojjetee ni yaadatta amma. Ani immoo akkamittiin ni yaadadha? Mee naajii. Xayyaara maaliif isiin dhiifama isiin hoggaanii fi bilbiltee yaati makiinaan ta'e maarree makiina nama wajjin dhooyite gizee isiin jettu makiinaa qabdaa makiinaa namni dalagu makiinaa mi xayyaaraa ni bitaa. Hayya akkamittiin irraa fudhatan namni dalagee maallaqa qusatu xayyaaraa ni bita waan jiru irratti. Daawwattoota keenya gaa sagantaan teenya ammallee itti fuftii nageetti isiniin hin jennu gaafii bira qabna. Mudannoo biyya Arabaa keessatti antanaan dura amma gaa Yaman dhaqeetin ture. Yaman gaafaan dhaqee haalli achi uummanni achiitilleen uummata hamaa miti gaariidha. Garuu deemu gaa ijoolleen xiqqoon tun hundi qawwee qabattee deemti. Qawwee qabateeti akka xaasaa niiduutti akkana si laallatee faa si dhawa beektee. Akka nama burtukaana buusu. Buusuu faana. Mee guta kalaalii qawwee tana haree ammaan bitee jeeti mucaa keenya takka itti ilaala. Mucaan kurkummeedhaan gisee dhawu abbaan itti dhufe. Abbaan dhufe maa dho'itaa hasitti ilaala barra miila kee akkana naa godhe naan jedhe. Hayyoo gootee maal qabaa? Adariidha. Yoo gootee maal qaba jee mucumaa qabeen dhoofseeti abbaan. So mudannoo akkanaa hedduu jira achi. Ammas ableen deema hundinuu. Jambiyaan deema. Ableen akkana deemti yoo ati barcaa kan ta'eef asumarraa baaseetuma siif dira. Sii diree. Yoo kan ta'eef. Yoo barcaa kan ta'e qaamcaa kanarraa dirrii jetteen. Irraa fuudheetuma asumarraa baafattee ablee si jelloo san. Cak. Si gooti. Wanni akkasii jiraachuus ni arge beektaa. Mee wantoota akkanaa kana keessaa waan si mudate daawwattoota keenyatti himi. Dhugaadha akkuma ta'etti qawwee warri Yaman ilma dhiiraa eega taatetti akka nuti mancaa binnuufi garte isaanis qawwee bitaniif. Yeroo Oromoonis duraan qawwee bituu turte beekte ammoo mancittas deebine. Saniifuu ilma dhiiraa gisee dhalatee mancaa qawwee bitaniif garuu ta'ee hawaasa yookaan ammoo Araba keessaa uummatuma diimaa keessaa namni gara laafeessa namni miskiinni uummata Yaman. Maaliif Suudii yoonii fi kan deemtu taate yoonii fi akka tasaa dheebattee bishaan nama baasetteen Arabni Suudiidha akkanatti sikkanna. Yoo immoo akka carraa ta'e namni gurraacha harka tuqe harka san deemee dhiqata bishaan boodaan. Garuu Araba Yaman bishaan itti irraa dhugdee jimaa yoo soqamoo jirtuutis numa dhugaa jechuudha. Hawaasa miskiina garuu harki kun wayii walqixaa ta'e. Walqixaa miti. Akkuma keenya keessa badaan jirutti isaan keessaa badan. Garuu hawaasa miskiina. Waa'ee mudannoo ta'e yommuu as deebi'u gaafaan biyya kanarraa achi dhaquun hidhame mana hidhaatti afaan Arabaan beekuun. Achi booda Arabni gizee haasa'u waan bareedduu gizee harkattee minaakidaa jedha. Sagalee minaakidaa namichi ni bareeda jechuudha. Sharmaakeen ni bareeda jechuudha. Boodara akkasitti taa'utti hin jira mana hidhaa seereetiin taa'u jira akkanuma jaan uummanni akkanuma jaan. Saboo dhuufeetiin anuu fi dhuufuu akkana jawoo jira. Maal jechuudha? Maal jeetiin iflallaale hin dhufne beete boodarra eegaan hidhaarraa biyya boodaan minaakidaa baree jechuudha. Akkasii mudannoo ajaa'ibaati. Daawwattoota keenya egaa mana hidhaa eega jeefu eegaas dhuftee hidhamtee jirta feesbuuk irra namni hedduun haasa'u ture. Dirree Dhawaatti ni hidhamnee gurbaan kun Dirree Dhawaan ilaalcha akkanaan qabduu jeetinan nama hedduuf haasa'u ture. Eessa hidhamte eenyu siidhe akkamitti siidhan? Walaa waan kana haasa'eetiin jira fiidoo dheengaddaatti illee osoon gaara mul'ata yookaan ammoo nuti wanni biyya kana dhufneef. Ati gaara mul'ata faaree kaasaniif siidhan. Maayyamaa sooyi qabdaa kachi? Jechuun anu warruma gaara mul'ataati. Haa gaara mul'ata sana? Hayi. Ilmaadee. Innis gaara mul'ataati. Akkam jechuu? Dhugaa gaara mul'ataa hara misila. Gaara mul'ataa otareen. Tokkuma koonyaadha. Inni fadisi ramadde. Fadis gaara mul'ataa jiru. Akkasiisa? Aboo fadis barra adaree biyyoo. Achiin akka hin seente. Gaara mul'ataa jechuun. Noo dhaloonni kee fadisii miti. Fadisii miti gaara mul'ataati. Achitti ulmaa baate jechuudha. Fadisitti. Fadisii ulmaa baate. Afurtan baay'ee. Uummati jabaata uummati. Ulmaan ta'e jechuudha. 40 baa ummaan isaa achi kabaje. Amma gaa tanaan duraan akkaan dhageetti fallaanaas gaara hombolchaas jechuu turanii. Gaara Kombolchaa. Dhagee namoonni hedduun ammaan tana gaara mul'ataa waggaa jaan jeneraali. Amma fakkeenyaaf akka Oromiyaa jettu. Itoophiyaa akka walii galaati bara. Aramaanis Amma akka dirree dhawaa jennu koonee lamistanyaa qafiira akkasiimi. Amma gaara Qulxuutti qofa mul'ataa waggaa jaan gaarii mul'ataa wayii 1 fi 2. Hedduu bar gaara mul'ataa keessa kan jiru. Eessarra as Dooguu jira. Daawwee irraa eegalta. Daawwee kurfaa. Qaancaa. BBO dhaqi. BBOdhaan adda baa. Har tokkoon kara baddannoo gortu. Tokko kara gurawaa gara. Achiin Oromituu seenta. Oromituun guroo dheeta. Guroo magaalaa dhiiraati. Magaalaa dhiiraatiin doogu dooguun. Fa. Si galeemi? Akkasitti gaarri mul'ataa bal'aa kiyyammoo doogu. Doogu. Haaya dheeyxee achi. Achi dhaqee haramaanis gaara mul'ata kan hubachuu qabda. Fuula isii daangeessa akkas. Achi osoo hin deemu jiru nuti wanni biyya kana dhufneef tokkoffaa seenaa iddoo seena qabeessaa Oromiyaa keessaa Qorachuuf agarsiisuuf. Hawaasa keenya kan biyya alaa jiru ammaas. No, hayyama qabaachuu qabda haa duuba. San dhugaadha. Dhibbaa dhibbatti balleessaan keenya itti nama. Hayyama waan kana Garuu ta'ee ta'e qabaachuu hayyama gizee qabaachuun qaba. Garuu yoon ifin biyya kanaaf an haariyaa jee akkaanan biyya namaa turetti rakkoo biyya namaa hedduu dadhabnee dhufnee mire hawaasni keenya kun kaan immoo kan afaan Oromoo hojii dubbannu poolisaas haa ta'u Abiyyi Ahmadis nu kabajuu qaba. Maaliif nuti biyya namaarraa dhufne jechuudha. Haa ta'u osoo karaa baddannoo deemu jiruutiin qabame. Osoo hin qabamuu taaksii takkaa ture seenaan taaksiin ulaa jala teesse wanta goojjoo jala achi boodaan gaafadhe, aboo taaksiin kun maal si gootiin jeen, seenaa taaksii kanaatiin siimaa naan jee konkolaachisaan shufeera jechuudha. Akkasitti yommuu akkas naan jedhu yeroo duraatiif namni biyya kanatti makiinaa bitee isa kanaa jee laga geesseeti bishaan waraabuudhaaf taaksiin ichitti jalaa didde. Taaksiin uumaan taane beeki karaa waan gijgijii qabuuf jecha wantaatu irraa bee dhakaa isaatu irraa bee achi booda ganaa inni oofuu malee waan kana keessa ilaaluun beeku. Boodara manguddoo walitti qabee fi jimaa harawaacee fi qamaayisee dhiibaa galchan. Gizee makaanika itti yaamu dhakuma san itti sirreesse. Manguddoon maal jettee abaarte? Waanuma laaftutti nu dadhabsiiste wanti kuni deefa keenyaa deebisuu hin dandeenyu asumaa dhaabbattuu jaaniin jechuudha. Achuma jirte. Achuma jirte jechuudha. Akkasitti laga saniin si garsiisaa naan jee gizeen lagarra gabbuu naannoo saniitu waatu ta'ee ture. Lagarra gizeen gabbuu humni poolisaan dhufe poolisoota osoo hin ta'in warruma paartiitiif kana akkasitti kaameraan irraa fuudhanii tarii rifeensa kanaan illee na shakkuu malan areedaan illee na shakkuu malan na qabanii ati maarree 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 jaanii akkasi maneedhaan na geessan guyyaa 15 hidhameetiin garuu haa galatoomanii bilbila kee eega sakattaan booda akkasiin na gaddisanii jechuudha. Garuu ta'ee wanni nan dhaamuuf nu maali nama yookaan kaan ammoo aartii Oromoo yookaan kaan ammoo guddisuuf deemu biitii alaa wanni itti guddatuun fakkeenyaaf Turkii fi kana yoo nufi taate yoo nufi filimaa fi waa'ee biyya sanii irratti kan dalagu taate mootummaatu push si godhaa jechuudha. Si galee Si gargaaree. Si gargaaree kabajaa sii qaba ammaasii. Saniifuu akka kabajaa nurraan fuune gamanumaan hin dhaabbata. Amma yaasiin kan amma sirriidha akka jetteesi sila hanga danda'ametti gizee dheeyxu achi nama takka beeksiftee hayyamallee hin qabdu garuu hayyama san isaanirraa waan akkanaatiin godhuu barbaadaa na quba qabaadhaa yoo jetteen bareedaa ture beektaa. San dhibbarraa dhibba si. Sanii kanaafuu dogongorri numa jira beekaa bakka hundaanuu jira. Anuu dogongoree isaanis dogongoree beekna. Akkasiiti daawwattoota keenya gaa wanni jirus kana sagantaa biraatiin walitti dachaan inni yoo nagee dhaammannee wanni biraa Gaafiin si gaafadha. Na gaafadhu. Gaafiin si gaafadhu. Fakkeenyaaf ati namni yeroo duraatiif magaalaa Dirreedhaa kana keessatti diraamaa eegale si akka diraamaa shortii gaggabaabaa fuula duraaf ati magaaluma Dirreedhaa keessatti aktoroota warra Dirreedhaatti leellistamu ol baatee nama gaffiddamu akkami yaadni keessa akka fuula. Iccitii guddaadha. Maaliif yoo jette ani amma eeda galgalallee jaakichaanii hojii haasa'uun ture. Namni nama nu haa ilaalamu. Dheengaddaa Shaarukaan hojii. Isaanii waliin dalaguu hundaa yaadaa jechuun biyya irraa ba'ee. Jaakichaanii hojii. Bar dirree wanni banneefu maaliif dirree Hollywood godhuu fi dirree saniifuu aktoroota gurguddaa hundaa wajjin dhugaa dalaguuf yaada qabna. Jaakichaanii hojii. Boo jaakichaan jettamu. Dulloomee jira jaakichaan amma. Ani jaakichaan ni dinqisiifadha. jira. Ani hedduu isa waan dinqisiifadhuuf aktoroota hindii keessaayis Shaarukaaniif kanneen wajjinis isaanii waliinis dalaguun ni danda'ama. Maaliif jennaan yoo har'aan sana ilaalte Mr. Bondii fi waan inni wajji dalagu jiran Van Damme. Kan hindii fi Ameerikaan waliin dalaguutti jiru. Yoosee fi Arabnis wanti hojii. Nutis waliin daleena isaanii wajjin. Dhiisii nuti warra biyya keessaa warra biyya biraa waliin illee karoora ni qabna jechuudha. Gama kiyyaa. Garuu dhugaadha yaadni yaada sirriiti. Namni nuti hojii daleenu ammaan tana gurbaa tokko jira beekamaa Mahammad Ramadaan Gajaaniin Masrii isaa hojii daleena yoo nufi uummanni Oromoo nu gargaareen push nu godhe. Masruma dhaquu bara. Ni deemna ni daleena isaa wajjinis. Iskandar ati hoo fakkeenyaaf yeroo duraa kan maayikiitti qabatte yookaan kaan ammoo kaameeraa dura dhaabbatte miira akkam sitti dhagahame gaafa sana? Miira hin qabu gaafas. Miira kana godhee isa. Narra filima Hindiitis hootuu ani fadhu. Hootuu seenii jee sumuunii narraa kafalee na tureessisa. Naaf ifa afaan Hindii ni beeka beektaa. Maal akka jaan. Nabastee gisee jeenii ni waamne. Afaan Hindii gisee dubbate afaan Oromoo naa eega na jaalachiise. Boodarra qaba kootu akka namatti halluu jaannee naamee maayikii na dura qaban. San booda mi'aan na dhufuu eegale malee yeroo duraatiif maayikii na dura dhufeefan. Akkam ture maal? Eeysii ture. Keessaafuu diraamaa takka ka dura eegale interviin inni godhu takka. Oromoo interviyu sanumaa. Sani ka goone. Inni caccabaa tokko ture. Atuu na darani. Aboo mee ilaala mee haalaalan mee deeyyee qabata. Ta'u sariyaaf inni olola sanis. Akkana baakora harka. Tumanjeerii fakkaata. Haadha warraa keessaniitii wajjin gaa'ii fi deebii godheetiin jira. Amma yeroon gama keetii jechuudha. Mee maqaa keessa yoo hin dogoggorre Kamaal Yuusufeedhaatiin dhagee maqaan keessan wayin dogoggore? Obboleessa kiyya siin naa baase maqaa kana. Warri kiyya haadhaa fi abbaan kiyya kanaa baase aan Abdallaa Sharaf Doontiiti. Abdallaa Sharaf Doontiiti? Abdallaa Sharaf Doontiiti. Tole gaamiyaa Abdallaa keenya akkuma haati warraa keessan jettetti jireenyi mana keessanii mee walumaa galatti maal fakkaata gama keessaniin? Akka isiin si haasoytetti jaarsa biroo qabdi malee kun anaa miti. Hayi haadha warraa keetii miti jechuudha. Jaarsa biroo qabdi akka isiin si odeessitetti. Hayi inumaatu Ameerikaan dhagasiin jette. Eega qafiira dhaquun Ameerikaa dhaquu taate inumaatu bakka gawaanniidha. Namuu achuma bicaa jechuudha. Qafiira wajji dhayineeti faranjii lama achi keessatti agarte. Ameerikuma kadheete seeteemi. Yasii fi noo baantu kanaas barattoota qabnaatii daree keessa isaan jalaa dhageesse obboleessa kiyya. Mee obbo Abdallaa keenya mee fuulduraaf maal karoorfattanii jirtan isin lamaan? Saboota fuulduraa baantaa mana kiyya fidee yoon si garsiise huccuuleen tiyya hundinuu harka takka takka hin qabduu shamizni. Maaltu mure egaa hantuutaan nyaate? Samaal hantuun ni nyaata. Ni murti. Maasasa godhatti. Ni murti. Ibiddaan qabatti. Karabaattaa kiyya hundi walii hodhiti. Koofiyaa godhattee uffatti. Fooxaa gootee uffatti tun jaartiidhaa mee rabbii ishee. Mee tun jaartiidhaa obboleessa kiyya. Naa himi gaa jaartiidhaa tun. Akkana godhe abaa maal namichaan? Ana maraataadha. Maali abbaa Ana maraataadha. Ana nageessaa mana misi. Waliin loliin hagaammeessi. Wal loluun qabdanii barisin. Maaliif wal loltan? Bakka usnurraatis. Usnurra ana maraataa jetti. Aboo wal loluun qabdanii yaa maashina garaa udaan guddisuu. Ana moo? Nyaataa Taa isin laftaa. Goggoga. Abbaa eegaa uummataaf dabru uummanni Sudaan barisin laalu jira. Nuti moo? Uummanni nu laalu jira. Uummanni Sudaan sagantaan kun uummataaf darbuu jira. Isin maali akkana wal lolan? Illaa maa barata way jaartii seete way inni jaartii seete waan hin fadhu hunda naa kanniti. Kan isiin feetu ni kannaaf nu lameen waliif kanna. Waliif kanna. Way isiin sirraa hin baasee ni galta. Abbaa Ahmad. Sirraa hin baasee. Nan yaa abbaa. Yaa. Suura daranii hangaaf san bar meekaappii akkasuma godheera. Boowwan meekaappii kun. Kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan teenya tanarraan tanaa dura fakkaatti guyyaa biraa sagantaa biraatiin walitti dachaana. Hanga viidiyoo biraa wal agarutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Horaa bulaa deebana. Nageetti.